Lammaffaa, waa'ee qabsoo kanaaf maatiin koo biyya kanaa baqatanii waggaa 7f ala taa'an turan. Mootummaan Ameerikaa mana hiyyeessaaf qopheesse kenneefi waggaa 7 mana kireeffachuu waan hin dandeenyeef ijoolleen koo achi keessa taa'u turan. Gaafani isaan laaluu deemu barumsa guddaa tokkon argadhe. Namni ani beeku tokko nu affeera ganda isaatti, gandatti jiraatutti. Gandi keenya ganda hiyyeessoonni jiraatan waan ta'eef kan isaa xiqqoo fooyyee qaba, nu affeera. Namichi kun hakima. Jireenyi isaallee gaarii, ijoollee lama qaba. Gaafa ijoollee koo fudhee mana isaa deemu olloonni isaa waliin ta'an akki jiran adii waan ta'aniif yeroo gabaabaa booddee naannoo sana makiinaan poolisii mul'achuu jalqabe. Poolisii jechuun makiinaa qabatee waa naman tuqu garuu dhaabbatee eega. Ijoolleen manni itti jiraatan baay'ee dhiphaa waan ta'eef mana guddaa gaafa argan yaa ijoolleedhaan beekanii hin wacuu, hin utaaluu, hin iyyu. Namichi waan haa kaase. Gandi itti jiraadhu kuni anaan na beeku, hojii koollee beeku, ijoollee koo baay'ee ofitti isin hiiksanii baay'ee isin dhiibanii naan jedhe. Garuu gaafa gurraachi bira maatiin biraa dhufee makame 3, 4, 5, 6 taanu ollaan hin sodaataa naan jedhe. Maaliif sodaatu jennaan gaafa gurraachi baay'atu hattummaan jiraachuu danda'a, nama dhahuun jiraachuu danda'a, nagaa keenya booressu jedhanii yaaduu naan jedhe. Ittuu gaafadheen. Gurraachoo xiqqoo lakkoofsi isaa akkamitti akkas yaadu? Waggaa 70, 80 dura biyya Ameerikaa keessatti sabni lama baay'ee hacuucamaa ture. Biyya saba Yihudii fi ummata gurraacha. Yihudiin kun hin garafamuu, hin hidhamuu, hojii hin qabanii, gurraachi illee akkasi. Yihudii beektu Jarman fixee isheen hafte immoo baay'een ishee gara Ameerikaatti galte. Biyyi Israa'el jedhamu kun yeroos hin jiru, hin uumamne. Bittinnaa'anii jiru addunyaa irratti. Yihudiin waa murteessan. Kaleessa garafamne, hacuucamne, miidhamne, dhiibamne. Isa dubbachaa hoo jiraanne nuti fagoo deemuu hin dandeenyu. Ilaalcha mo'ataa qabaannee biyya kana keessatti adii amma kan nutti taphachaa ture qabeenyaan beekumsaan caalletu binnaa jedhan murteessan akka sabaatti, akkuma ummataatti. Inni gurraachaa ammas hin sirba. Hacuucamee, garafamee, adiin akkas na godhe har'as bakka tokkoon gahuu hin dandeenye. Jarroo miidiyaan kan jaraati, baankiin kan jaraati, waa hundi kan jaraati achi ta'anii biyya Israa'el ishee xiqqoo kana hin tiksu. Murteen mootummaan Ameerikaa waa'ee biyya Arabaa irratti murteessu hundi kan murtaa'u ummata Ayihudii achi jiraatu. Humna guddaa waan qabaniif. Akkam godheen saba koo ilaalcha sana keessaa baasee ilaalcha mootaa keessa galchaa na cinqa malee Oromoo gahuu hin danda'an.